jiru Mbokkisu numa barooda Mbokkisu numa barooda Biyyarra bahanii biyya ormaatti hafu Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Bahee jedhiimee nu baasii hooda Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Bahee jedhiimee nu baasii hooda Ormi biyya bahee biyya ormaa jiru Mbokkisu numa barooda Mbokkisu Akkuma laaltanii gartan rakkina irraa ilmi namaa guutuun akkana bu'aa jira. Obboleeyyan keenya har'a obboleessa keenya tokko du'anii bira dhabne. Sheer godhaa waliin gaa addunyaa guutuu. Miidiyaan uummanni rakkina siyaasaa bichaa dubbataa waan guyyaa tokko rakkina keenya osoo asitti hin dubbatin kun as keessatti rakkoo hamtuudhaan dhumaa jirra obboleeyyan keenya. Du'aa mateessa nu godhaa du'aa qofa akka nu gootan barbaanna. Rakkoo hammaatee nama kana boochisa dhiira babbareetana wallaahi namni kun hundi bo'aa jira rakkoo hammaatee tokko nama boochisu jira rakkoon humnaa ol gaafa obboleessa kee namni dhukkubsatee gaafa yaalii dhabee nama biratti jireenyi abjuu fakkaata mee hundi keessanuu jabaadhaati namni wallaahi garaa if dadhabee rakkoon itti hammaatee obboleessa isaa kafayyaa dhabe yaala dhabee du'uu isaatti Tata, seibu, tata. Namni obsa dhabeeti kana bobbo'a rakkoo nammaatte lubbuun namaa guyyaa narcaa. Mee hunduma keessanuu rabbiin kana keessa akka uummata kana baasee nagee ammaatsaanii agarsiisu du'aa godha. Sabara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Obsa, ta. Obsa. Rabbi namri lafisa, inna Allah yughayyiru al-amr. Inna Allah yughayyiru al-amr. Rabbi namri nijji. Obsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tata. Obsa. Wallahi rakkoo hammaatteetu dhiira babbareetu hunda kanatti teessee boochisa dhiira biyyaaf ta'a. Dargaggoo kana kanatti boochisa. Namni keenya haala kanaan qawli na godhaa biyya nuti kana bakka Obsa. Wallahi nama dhiira babbareedduu gurguddootu rakkoo hammaatee gartee obboleessaa ibbiraa dhabu osoo gartee dhukkuba isaa harkuu yaala isaa osoo gartini osoo dhukkubsatu namni kun osoo dhukkubsatu ji'a yoo xiqqaate ji'a 5 ja'a osoo dhukkubsatu osoo guyyaa tokko haala akkasiin ji'a kan biraa mutaa godhu warra akkuma rabbi haa baasu. Tata.